Amma barreechuun mucaa kee fudhattee hi baatu man baatu. Hin ba'uun hin ba'udha. Waa hunda sii godhe, maallaqaa sii godhe, manaa siif hin godhe jee bakka biraatti. Gala. Dirqama asumaan ta'an akkami ree? Galtu mataa kee gubba jirtu akkasuma taanaan. Duuba hoo? Hin deemu. Eh? Hin deemu. Hin deemtu. Feenan deemeti. Nama dhalaa si yaameetiin mana kanarraa si baasa. Wayi haati bana baasuu dadhabde namni biraa na baasa ilmoo ammaaf jitu akkamittiin jechuun si tumeeti si baasa ree? Maa na tumta? Eh? Ulee maaltu fidee? Namni dhalaa kan dhufeeti ilmoo tee si fuudhee siis fuudhee si jechuun gaa bakka takka jechuun manaas keessaaf jee eega maallaqa sitte nama sanii kennee namni akka mana si keessa wara malee haa akkami an laal jechuun na bira taa'uun isin bareedaa miti. Bareeda. Garuu maaliif namni daa'ima qabu mana kophaa si keessee mana sana jechuun waa hundaa jechuun si gargaaree yoo teesse raayistee irra wayya. Laal. Saniif amma jechuun as taa'uun kee hin ta'u. An ijoollee tiyya immoo kophaa itti manaa collofadheetiin deemee itti deebi'ee irraa bana. Ijoollee tiyya hojii taa'uun ta'u. Maaliif hin Ijoollee tiyya osoo adda sin Ni godhin taasisa. ati mana kophaa si godha jechuun siin jee. Ni taasisna rakkoon qabdu sanitti yaanii Ani nama hin amanu jechuun zamana ammaa kana nama amanu. Amani haa kalas na amani siin jemi na amani na amani. Kalaas sitti yaa manaa. Eessan na yaamta? Nama dhalaa si jaametiin namni dhalaa jechuun nagee anaas baasu dhimma wajjin. Maal godhe nama Anama baasa? soojii yaa hin dhaqqabu. Maaliif yaa hin dhaqqabu? Ani kun jechuun nama kabajaa qabu, nama jechuun maaliif hedduu takka jechuun namaas nama kabaju, nama Oromoo nama kabaju. Aywa. Soojii yaa hin godhu nama dhalaatti si jaama. Maaliif na yaamta? Namuma sanuu deem fidime. Amma dhuftee akkamatti kafalattee. Fi hordoftoota keenya hunootii balloonii na dideetii waan takkaan sin qarqaaraa minaan minjee haasa'u jira. Ani qarqaarsa takkaaf hin dhufne mana isaa kana. Saniif hordoftoota fi hordoftoota keenyaa Caaltuu maaliif ganda hundarra deddeemtii jettanii kan na gaafattan taate. Maaliif mana balloo kana waan hin dhufeef akkanumatti YouTube irratti hin arge isa kana giseen akkatti hunda kana maraan maree ilaalu inni kun das takka na jeetiin dhufe waan ta'eef hordoftoota fi hordoftoota keenya wanni mana isaa kana dhufeef zihaaree akkasitti qoo wajjii bubbulee niitillee yaani haadha manallee hin qabu ijoollee ni qaba waan ta'eefu saniif wanillee ilmoo takka qabaa inni lama qabaa mi rakkoo hin qabu tanaaf mana isaa dhufe waan ta'eefu yaani ilmoo waan inni as fidee fi ilmoon haadha jalaa hin haftu waan ta'eefu saniifuu abbaa hin qabu hin jenne abballee ilma qabaa beektaa saniifuu abbaa ni qabaa. Yaani wal abba wal fuuneti akkasitti adda baane namni adda hin baane hin jiru haati ilmaan sagaliitii fi abbaan ilmaan sagaliitu adda deema waan ta'eef waan adda deemuu wama jiru ganama wal jaalatanii isaa boodallee wal jibbuu wama jiru waan ta'eef amtoota fi hordoftoota keenya caaltunii bakka hunda deemteeti achi achitti miidiyaa guutuu irratti ilmoollee bal'istee maali jedhanii fi waan ilmoollee akkasitti miidiyaarra na baasisiisee dirqama yaani waan na baasisiisee jira rabbii fi ana qofaa qoba qaba jechuun ilmoo akkasitti ol baase fi Sanii wantoota fi hordoftoota keenya hedduu takka koomantii gizee laalu ilmoon hafinii kanaan jee jira. Ilmoo qilleensarra hin hafinii ilmoo akkana godhin kanaan jee jira. Ammas kaa hedduu takka baga rabbi sii kenne naan jee jira. Kun ammoo kana arrabsee jira. Ka fiixate moo ka obboleessa urjii takka jee jira beektanii. Ilmoon eeywaani beektanii yaasuu dalagee ture. YouTube urjii wajjin obboleessa urjii ni beektanii ilmoon yaani Abbaan mana kiyyaa Yaasinii jechuudha. Yaasin wajji urjii wajji dalagaa ture sanii ilmoon tasaati waan ta'eefu ilmoo eenyurraa fuute eenyu warraa fuute jettanii na gaggaafachuu keessan kanaafin isin hime beekta. Saniif ilmoon ta Yaasinii jechuudha. Abbatti gaggaafatanii eenyu abbaa midirii isin cinqamurra saniif ilmoon ta Yaasinii. Anammoo maaliif ganama wal jaalatanii isaa booda wal jibbuun jiru naaf inni wal jaalanne wal fuune ilmoo wajjin yaanii walirraa harkanne adda baane waan jiru. Saniifuu adda baane wal daganne waan ta'eefuu innilleen deeme na dagate anilleen jalaa hafee dagadhe jechuu. Inni kuteefillee ani waan takka hin taane nin jira. Haa galatoomu anillee yaani osoo waa'ee isaa inni deemeef hin amadhu inni taa'elleef hin faarsu waan ta'eefuu saniifuu arra maaliifin bakka tana dhufe waa'ee yaasinii fi waa'ee ilmollee haasa'uufii miti akkanumatti das na jee balloon kun bira dhufe waan ta'eefuu naa ta'eetuman laalladhee mana isaa kana dhufe waan na godhu deemullee hin beekne. Saniifuu har'a mana balloo kana wanneen dhufee fi waan na godhuu deemullee hin beekuu lolee gabbee hedduu takka Musxafaa dara lolu jira wanni Musxafaa maali jee lallaaffisee inni lolu jira akkamitti haadha ilmoo akkamitti godhaa maalitti godhaa namni haadha ilmoo namni hedduu takka namni jaalatu hin jiru beekta saniif waan na godhuuf deemu beekuu inni yoo dhufes yoo abbaa fedhe maaliif Oromoo fiduu deemaa bar inni dubartii Oromoo fiduu deemaami yoo fedhe maa ta'e Yamanii hin finne dhiira Yamanii tumaan finne hin bahu kaan mana kana takka hin bahu jeeme kalaas hin bahuun hin bahudha. An mana kana jaaladhe bakka takka jaaladhe taanan kalaas irraafu ba waan jaalatan san argannaan bar furmaata tokko saama waa lala saniifu waan hin dhufeefi na fidu jira wala akka godhu jiru hin beeku gabbee illee turee jira. Sanumaaf hoga inni gabbee kana inni lolee gabbee ani hagana isinii waraabee yaani cinqamullee ilmoon ta'e miti ta Musxafaati moo ta fiixati moo. Obboleessa urjii teettanii hin rakkatinaadha ilmoon taa Yaasinii isiniin jaa. Saniifuu Yaasinillee bakka jirutti haa argu, bakka jirutti haa laalu. Saniifuu dhagaheen siin jaa obboleessa. Ta akkasiiti ammoo warri na arrabsitanis galatooma, kana faarsitanillee galatooma. Maaliifi Oromoon tiyya takka takka namaafillee hin quudhitu, takka takka asumas abaarti, takka takka asumas eebbisti. Takka takka asuma ni jiraa mi biyyaa baatee minaan min jan hireera waan rabbiiti qoor hireen fallaana jan nama hundaan nyaata waan ta'eef malaaqaa. Saniifuu hamtoota fi hordoftoota keenyaa rabbiin kuni hedduutu kana kadhataa turan duraan illee beektaa duraan illee yaa caaltuu taa'ee namni kun maali maali jaa turanii wama isaan gaafsan naan jaa nanarra dhufee irra qubadhe jechuu saniif maaliif yeroo takka fattanama wama jiru namni maaliif gowwaa yoo bira lafa dhahanii yoo bira lafa dhahan ni booyaa jaan taa'ee maaliif hin beeku waan ta'eefu saniifuu akkuma gowwaa baanan sanitti itti seenee akkasumatti keessaa ba'e waan ta'eefu. Saniifuu wantoota fi hordoftoota keenya kana faarsatanii galatoomaa, kana yaani na gorsitanii bareeda, gorsaa bareeda, garuu yoo nama gorsan bareeda. Gorsa kanarra insha Allah akkuma aanarra ga'e kanallee namni irra hin geenye hin jiru. Rakkoon takka ilmi namaa kan mudanne hin jiru, kan dogongorre hin jiru. Ammoo takka dogongoruun dhiirummaadha, lama sobamuun ammoo harrummaadha jaan. Saniifuu inshaa Allah tamarraa biraa rabbi narraa haa qabu, du'aa'ii naa godhaadha. Ammoo tatanaa dogongore warri na arrabsitanillee hin galatooma, kan eebbistanillee hin galatoomadha. Alhamdulillaahi dhaayee hedduu takkan turelleedha beekta YouTube kanarraa akkaan jirullee hin beeku giseen if laale kanumatti nuuf jijjibbaa beekta. Amma haadha ilmoollee ta'eetiin jira beekta duraan akka fedhen godhadha waan ta'eefu. Sirreeffamtoota fi hordoftoota keenya kaayoo isinitti toles dhedheeressitaniituma ni jiraame komantii jalatti illee waan isin jettan ni ilaala. Saniif kamtoota fi hordoftoota keenya balloon gabbahee cilee bishaan buutatee kara kana kutee walleen mumkin baalxollee waa hundatti kaayee fidu jira taatee lafarra shorrosaa fidu jira taatee hin beeku ture mana isaa keessan na dhiise kute an fedhumaan deemne siirii maali siirii maaltu jira an Oromoodhaa mi afaan Oromootiin haasaa bar mana isaa kana jaaladhe taanan mana isaa kana gadi hin ba'u. Mana isaa kanan ta'a dhufee manuma isaatiin ta'a. Rabbi walumaan isaan haa dhabamsiisu. Manaa hunaa deeme kiruma kafallaan rakkoon qabu mana isaa taa'u malee maaltu rakkoo maaltu jedhettaniiti. Saniif hamtoota fi hordoftoota keenya balloon gabbahee ta'a turee jira. Ammicaa kiyyaa wajji ijoollee isaatiin wajji ijoolleen isallee yoo dubbii goggoote dubbii goggoonan dhaheetiin lafaan dha'a maal goote anaa fi abbaa hedduu maal barbaaddi micaan kiyya sanaa fi isa hedduu maal barbaada. Saniifuu eega tokkoon adda bahetti kabirallee fidachuun qaba. San agarsiisuun qaba. Inni dhiisee deemee tan biraa yaanii arraa birullee kasaa gadi ilaaladhu kasaa olii malee agaru jirta yaaseen. Saniif hamtoota hordoftoota keenya ballulleen turee jira. Na laffaas ilma dadhabe na jibbisiisee akkuman taa'u jiruun qalbiin deem deem naan jechaa jirti. Duraa'uu osuman karaa gaggaafadhu eessa eessa manni balloo eessa jee gaggaafachaa dhufe. Dhufnaan dubbittiin seene. Micaa fiddee ilma ilmoon qabu jeetiin kaadu jira bar yaanii namni ilmoo qabu namni nama ilmoo qabu kana beekta hedduu takka dhiirtiin jaalattu agarraa guddattee isiin miilan deddeemtu beekta. Saniif waan xiqqeenyuma micuma xiqqaa kanatti wajjitti guddisee akka inni ilmoo na wajji guddisee ni jira miti. Abbaa innillee hin je'eeni. Mucaan kun yaanii osoo abbaa haqiiqii sanillee hin taane abbaan yaasin isin himee jira beekta. Akkasitti abbaa jeeni waa bitee fi akkasitti bar ilmoon tun qalbiin nama jalaa cabaani beektan yoo abbaa isin nama hundaan jette qalbiin nama caba waan taateef tokkorra murteessee ani qabsiisuun qaba jeeti yaadu jira beekta. Balloon ammoo gabbahee ani namaan si fida munki walleen haadha manaa isaa ta duraanii fidu jira haadha manaa isaa fidu jiraan saa'u haatumti abbumti fedhee gannan baasan asumaan taa'e asuma du'u deemu lubbuun tiyya haa dabartu mana kana keessatti wayi mana akka bareedu kana dhiiseen eessattiin deema'u mee mana kamiin barbaada'u Eegaa mana akka bareedu kana harkadhee maaltu naa hafee waa deema kurma narraa kafallaan mashruufa nan dandeenya nan eessattiin deema'u naa taheewu khalaas taa'eetu mana kiyya keessa fataa zanaa jechuudha maaltu wanni biraa maaltu jira. Mana isaa mana kiyyaa gabbee mana kiyyaa gabbee manni kasaate gidaara yamaniiti usee taa'uu malee ana siin rafaa'u washammaan isaa kunuu natti tolee jiran firaasharraa maalin godha washammarra inni firraa rafaa'u eeqa eega dubbiin akkas taate firaasharraa maalin godha lafa nafadhee firraa lafa rafaa'u mucaa kiyyaa wajji sanii wantoota fi hordoftoota keenya maraatullee yaanii Akka tokkotti illee mataan kiyyalleen shirshir na tahee jira. Ta duraanii daranii taheetiin jira. Fiixallee minaamin ilmoon tasaati moo teenyutti iyyuu jirtanii. Ilmoo fiixa waa ta fiixatillee miti ta Mustafallee miti ilmoon ta Yaasini jechuudha. Sinifamtoota fi hordoftoota keenya insha Allah rabbi kheyrii haa godhu. Rabbi nu haa jajjabeessu. Kan karaarra jirullee toota fi hordoftoota keenya. Hedduu takkan haasaa ture, namnillee ni baalagee namni ja'anii jaarsa fiiti wajji waan fedhan dalaguun adda bahanulleen aadi. Amma shii sharmuuxumuman dalagin malee jaarsa keeti wajji akka feete ta'uun aadiidha. Rakkoo hin qabu. Wanni yaani insha Allah akhirattillee duniyattillee sirraa hin dhufne baalagummaa, hannummaa, baalagummaa midiri hin beeku, dheeressallee waa hin beeku, xiqqumaan beeka beekta. Caaltuun ni maraatte, maaliif akkana godhatti yoo jettanillee, haala jiruu Yamanii tana gara nama galcha. Yoo kalee nagaa naasoyti, arra dubbiidha. Yoo arra kalee dubbii taate, arra nagaa. Afaanumaa warraan beektu jiruu addunyaa tun gara galte, akkanarra akka deebitee jirti. Akka maallaqni Itoophiyaa akka gara galetti akka deebitee jirti jiruun sanallee, jiruu Yamanillee. Kabiyyarraan dhufinaa ni maraatta.